Mallawi wannan gunanin rai dhabbadhu dhabeeti akkanatti siini dhidheessee taa'ee ija keessa laalutti jira. Maallaqan bunaan bitadhu rai dhabe. Injoollumti mana kana galan kun akka waan bilaasha seenanii maallaqa kiraayii manatti kaffaluu didan maali akkanaa kun amma dhaqeetu gaafachuun qaba isatu narratti goobse. Goobse quufanii uumaa waa takka hin dhaga'an isaan yeroodhaan maallaqa fidanii tokko kaffalan. Maali akkanaa guddina mana ga'u. Arrawaan anta sigafa dhugana deebii kan yoo deebiste waan isii kan banuun maambiya. Nagafa du'aate. Singafa daga. Waan nan diddiba dulbistike kana siifin kan nokkos. Kana akka dibadhuuf moo? Akka dibadhu. Ani dibadaan waan akkaan dibadhu akka dibadhu siifin kan. Yoo waan nan siin. Waan biraa yoo nakani ta'u birri qaaliin bitama. Qaaliin bitama kaa. Eshi lagafa. Takka maal? Takkeen takkittu. Lamoo. Lamam jara'ee takkeen takkittu. Sadiyoo. Sadeen susumanii lamam jara'ee takkeen takkittu. Afuroo. Afuran mucasaya sadeen susumanii lamam jara'ee takkeen takkittu. Shanoo. Shanan quba harkaa afuran mucasaya sadeen susumanii lamam jara'ee takkeen takkittu. Jaanoo. Jaan jabbii qarataa shanan quba harkaa afuran mucasaya sadeen susumanii lamam jara'ee takkeen takkittu. Torbaffaanoo. Torba naannoo sabbataa jaan jabbii qarataa shanan quba harkaa afuran mucasaya sadeen susumanii lamam jara'ee takkeen takkittu. Saddeettaffaa. Saddeet dhala leencaa torba naannoo sabbataa jaan jabbii qarataa shanan quba harkaa afuran mucasaya sadeen susumanii lamam jara'ee takkeen takkittu. Saglaffaa. Sagal yaa'ii booranaa saddeet dhala leencaa torba naannoo sabbataa jaan jabbii qarataa shanan quba harkaa afuran mucasaya sadeen susumanii lamam jara'ee takkeen takkittu. Kurnaffaa. Dabbola sattiikaa sagalee yaa'ii booranaa saddeet dhala leencaa torba naannoo sabbataa jaan jabbii qarataa shanan quba harkaa afuran mucasaya sadeen susumanii lamam jara'ee takkeen takkittu. Amma si fide waan isin lakkiin jee si fidee hin dhufeeti. Faayiti badulaa qaalii damooza ija guutuun hin biteedhaan abu qaalii kan inni dibaddu oliin si kan bareedaa isaa. Faayiti baddu daawwitii keessatti ilaalee kan dibaddu sanii kukkuula adda buqqisii dibaddu mana fincaaniitiin dhaqee dhufaayaa. Malaan akka dibaddu mana fincaaniitiin dhaqee dhufaa kan daawwitii keessatti ilaalee dibaddu. Kam fakkaata? Hiikuma fakkaata yoo hiika na bareechuu laga dibadhu. Abaan nama bareechatti wanti kamna irraa fakkaatan gartuu? Akka bareedutti baddee akkam? Akkana dibatanii? Akka dibadduun siin jee afaan dibadduun siin jee. Afaan kiin gartuu kun qaama biyya ka duraanii naa wayyaa. La meen agati wal cina achi deemee la. Nama fakkaata nama dhiiga dhuge fakkaata. La akkatti bareedu la. Eenyurra Ani bareedu ba? Eenyu seena? Seena. Eenyu? Seeni. Balbal maree bal. Ila kuna nakkatti iditoo fi denta akkana shaalaa nufi fuuldura deemu fi ani dhiiga irratti karaa ofirratti akka laxxaftee mana akkana gooti. Ofii daa'imanan kaffalle idaa ji'a meeqaa kinoo baatiin eegee dabarte guyyaa meeqaa kaffaluudha deemtan ati immoo akkatti iditoo fi dhiyeetoo akkana of goggootu kun dhiira yoo tittoof agarsiisuuf dhiira yoo mana kana keessa jiru abbaa manaa kiyya malee ila na dhagaa sirriitti gurra keessan baladhaatoon manni kun sinii ta'e maallaqa arrumaa kana naa kaffala. Manni kun sinii taane kotota keessan guurradhaatuun narraa gadi ba'a namni kireeffatu miliyaana jira namni guute kan kireeffatu ani guyyaan baatiin geesse fidaa yeroo hunda si gaafachuu ofiin beektanii si maallaqa kiraayii manaa kaffaltanii maal sana kanaa kun bananaa si kaffala waati qishumu waan nurraa irratee jiretti guute anaa si kaffala dhiifamu nurraa ta'ii kaffala yeroo hunda afaan keessanii na dallaltanii ila arraan tana kiraayii manaa tana oofiduu baattan mi'a keessan fuudhaatan narraa gadi ba'a nagaya arraan boodaanii lammata siniin waliin irra hin qaaqu maal fakkaatan amma kana iditoo ofirra rigda maallaqa na irra ta'edha sanitti hin guuttanii maal fakkaatan meeku Nantichiin tun akkana loltiiti akkanas waan kanaas firra haqeeti. Kaa duraatu si duba sigitee namooti waan akka kiyyaa siif hin bitaan si ijjee malee. Way waan akkana laafis si jira waan si kenneetee kana waan doorii nama kan. Duba si kannaan akka kiyyaa nyaata jeetire. Kuni toloo isla kenna di kana fuudhee dibadda dhiiga. Haala asirree amma firra haqee.
dhaqiti maallaqa itti buunee kanninaa fi wanni attuu miti wanni siifi kana jaa akka hiyyaatti ka dibattee babbareetuuf jeeti. Dhagaye ani yeroon dura si hannu san yeroon dura si hannu jechuun si duraan waanuma naa qabsiistu dhabdee gaabii na gaafattee kana naa qabsiista. Kun wayi ana akka nan jaalatta jeeti malee dubo jaaladha jettee tolfattee deemta ani immoo billa qallaqettee waan kana namaa kenna. Ati bakka itti dibatuun beekte jeeti haadisee nan dibadhu na agartaa misanii fi waan an jaaladhootis ni jaalatta jeeti si kan immoo irraa jaaladha kan jirri na fakkeessee halas ammoo an birootii si qaba mana fitti tummee kana jechuun jirtiiti maallaqa mee isaa fuunee wanni kanninaaf mee maalleen hin geessu sata mana keessa jirtu san. Malaliin geessu boo'ee inni irratti namichi san isuma haa gaafa nama gaarii fakkaata. Nama gaarii fakkaata. Anaatu itti dhaqee akkana harkarra babaaseetiin gaafadhaan hin daakume waan naan jedhu laalaaya. Gaafa dhibaqaa yoo nurraa si dhaqama ana dhaqa. Ati dhaqi. Ana wayya jetteere hajje. Salaam alaikum. Akkam oolte? Nagaa ooltee maal taate? Maal nagaa ooltee naan jette ijoolleen marimaan kiyya na gubani ijoollee tana narraa baasi jedhee si kadhadhee si dadhabe ijoolluma tana waan manarraa gadi baasa kiraayii mana ilaa guyyaa meeqaatiin hojii edee barte ture maaliif maallaqa maaliif hin kaffale jennaan xiqqoo nu irratee mana nu irratee jechuutti jira maaliif narraa gadi baasa ijoollee tana anis hin jedhaan ijoollee tana argaa isaanii hin danda'u maallaqa baatiin yeroo geessu yeroo hundaan karratti dhadha'eetoo ulaatti dhadha'ee fida jechuun qaba narraa baasi ijoollee tana hin barbaadu laatteen dhiiraa guute miliyaana seessis ijoollee tana hin barbaadu narraa gadi baasi. Dhugaa jette caaltu ko ijoolleen tun faayidaan qabdu keessattuu gurbaan sun famu Allah rabbi isaa gurbaan miskiina rabbiiti baatiin oga'u maallaqa yeroodhaaf fidee dhufee laallatti kenna odoo baatiin dhumuudha guyyaa lama sadii hoggaaf anas hin jettutti ijoollee lamaan dubartootaa sani gurbaa siin hin jenne gurbaan maal si godhe maa wanni godhe tokko hin jiru maallaqa jeerraan dhufee tokko kaffala an kaffaluutti hin jirre dubartoota maal irratti gatteessatti mucaa hin jettuun. Ani ijoollee kana argaa isaan hin danda'u narraa baasi siin jedhe isaan baasitoon laaxxeen dhiiraa mucummaan nuyi cinaa galu kunatti irree fidee yaa galchu mana kanatti ittani maali dhaqee hiriyoota ta'e fiditti galchiin jedhan. Waalaikum salaam kootu. Nagaa akkam sabboontu. Kootu taa'e. Taa'e akkam sabboontu. Nagaa fayyaa. Fayyumaami akkami. Ma jirtanii. Jirra galata rabbi maal dhabamtanii. Ma jirra lakkii. Nagaa. Warrillee nagumaami. Nagaa. Mana keenya kana laal waan barbaadde kootuuti hatta nyaatallee alaan bitatiin jaartiin kiyya galgala ganama yoo gootu dhuftee asii nyaatani maal rakkoo qabu. Tole. Maallaqa kana kiraa manaatiiti qabadda xiqqishoo dhiyoota damoota nurraa mummuraniiti damnee akkasitti hanganumaan harkaa qabaan quba kanaan isin bita jeetiin. Rakkoo hin qabu qabe ofirra obbira qabe lakkii. Laa ana siin jedhe qabu obbiratti rakkoo yeroo birrii argattani suuta qabattan manni keessanii maal rakkatan tole. Manni keessan wanta akka rakkoo qabu. Walmarratti guutee fidagaa. Yeroo walmarratti yoo ji'a kanallee argatte yoo arganne baatii waggaa man ta'e rakkoo hin qabu tole. Akkasii ofii wannan jedhin amma buna dhuddee deemtaa hin teefture. Lamman taa'u haalaas akkas taanaan walmarratti guutee guututti isinii fidaati galatoomaa gaa. Tole rakkoo qabu. Galatooma. Tole. Maa nageetti. Tole nagatti. Homaa yaadin. Akkamitti akkana gootaati qaanyi beektu maallaquma tana fi kanaaf fidde kanaa irraa fuutu isumaa fuutee deemtee akka waan barbaaddeen kuuni maali ittiin bittee yaa fixxuu fi maallaqa harka jirtu tanaa tola itti irraa fuutu. Way jaartiiti amma mucattii miskiinutu maaliin nuti. Mucatti miskiina maalitti? Miskiina jetta ati mucaan miskiinni sitti mul'atu tana miskiina jettaan mucayyoo gaarrarraa sa'aatii tokko keessatti yeroo tokko meeqa jijjiirra. Ati ibiddana qabde gurbaan sun mana jiraan inni kafaluuyyuu yaada. Inni qaata fideetoo dhufe. Inni gaafadhee dhufaa meeqa. Horoma isaarra dhaabattaa mucattii miskiina wanta akka hin qabne. Sabboontu akkami? Nagaa. Nagumaami? Fayyaa jirtaa? Fayyaa. Inta rakkoon qabu. Jaartiin tiyya si aarsiteemi sukkaara qabdi kanaaf dhiifama uumaa. Maa rakkoon qabu adiidha. Manni kun sii ta'een? Naatee jira naataanaan hin taa'u jiraan. Maal rakkoo qaba ammaan booda makiinaalee jennaan isitti hin tole. Laal ija kiyyaaf kan kee irraa waa argaatti beektaa? Kanaaf akkana lollolti. Maal arguu jirti? Hinaaf akka ansi jaaladhe beektee akka atillee jaaladhe beekteetu akkana jetti laal
Ammaan booda kiraa qofaa miti. Waan ati barbaadde guutuu sii godha. Laan isii wayii makiinaa bitee si'i makiinaa bituu. Waan isii taatu baata tole. Isii wayii mana ijaare. Mana kophatti maqaa keetiin si ijaare. Ani uffati dhoosawaa waliin jiraannaa si jira akka dubbii osoo addaan hin baasin tole. Ati yoo si gaafatan kafalaara ta'us hin jedhamu. Kafalaara qofa jedhi tole. Akkasitti mee waan abbaa isii fiddu laallaa waan isii fiddu laalla. Ati amma akkasitti hirrifate tole. Amma akkasii amma isii bira dhaqee waan rakkoo qabaatee mucatti daanuu illee yoo rakkoo eenyu tasii wajjin galtu sana bitee feenaan isii wajjin isii illee feenaan makiinaa tokko chan bitaa akkanumaan tole. Eebba motorallee itti isinii bita eebba makiinaa motorallee jalaanis isinii bita hoo ooftan ta'a. Lamaaniifuu. Lamaaf. Isii illee waan rakkoo qabu. Anak lama pun dah habis terjatuh. Ada kio. Ati maal godhan hunda fisni ati dubbii nyaachuu malee waan biraan beektu Buna maaliitiin danfisaani buna maallaqa bunaan bitadhu dhabee kan kiloo taa'utti jira. Anu kiloo suusiin bunaa mataa dhukkubsutti jira. Gurbattii san irraa maan fuune? Gurbattii san irraa fuudhe naan hin jenne. Gurbattii sun maal faayidaan qabdu bara bookee gurbattii san irraa maan fuune? Gurbattii gadhin ijoolleen lamaan tun maaluma kan isaan godhan. Kiloo ilaaji guyyaa meeqaa hin kaffallee ati gurguma kana misgiina kanatti wannoon jedhinati. Amma ati waa hundaarii isin jayyoo san yeroo waa isin barbaadde kenniif. Gurbaan kun yoo danda'ame mana nurraa haa jijjiiratu. Mana haa jijjiiratu gurbaan kun barbaannu nurraa haa bahu. Inumaa sin dhageenya irra deebi'i gurra kooti moosuma turaan jechuutti jira. Mana haa jijjiiratu mucaan kun jette isaa mitaan jijjiiratu anatu jijjiirata. Mucaa kana odoon ta'in numatu mana kanaa bahuu qabaa mucaa miskiina oo quba kanarree harka afaan kaa'an nama ciniin. Oo lafatti gadi dhidhii kan irree ani dubbanne miskiina kana odoon ta'in mana kanaa bahu anatu mana kanaa ba'asin jedhe. Akkasii. Eeyyeen. Akkasii. Amma dubbitu si keessa jira. Amma beela'ee jira booda waliin dachaana amma kan nyaata nu qopheessi. Dhalatu si beelesse si dhalata si beelessu. Na gubdeemi na gubdeemi na gubdeema. Hai aku atu diadu. Harka dhiqadhu kootu. Ay jaartiiti. Yaa Rabbi kabeela nutti fidi yaa Rabbi. Kabeela yaa Rabbi nutti fidi nyaata kanatti. Yaa Rabbi kabeela nutti fidi. Maal akka waan qaxarte jiru sagalan beela'ee fideetta. Dubbii kana osoo beektee jaartiitiya. Yeroo hundaa kan beela'e nutti fideetta. Abbaan kiyya fi haati fi akaakayyuun kiyyallee yoo nyaata nyaatani. Yaa Rabbi kan beela'e nutti fidi jedhan. Arjaadha. Kanaaf anillee isaanirraa dhaale. Nyaata irratti ammoo ija badduu akkana kanaan lallaalee jaartiitiya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nakumami. Nakumenta kottu seni. Fayyada. Bakka nagaafte seni. Amma seenu. Taa'e nyaata nyaata. Kottu nyaata nyaadhu. Maallaqa kanaan kafaluudha dhufee. Ida maali maallaqa maali jeedee. Taa'e dura nyaata nyaata. Dura nyaata. Amma laqana nyaadhi dhufee bar. Kottu taa'e nyaadhi daruuri nyaachuu qabda nyaata amma. Daruuriidha. Dhugaamoo. Maallaqa ammoo tan kanaan duraatu maallaqni keenya bira jira. Rakkoon qabaa. Maallaqa maalii kaffalta? Taa'e nyaata. Ay harkaan dhiqadhaa. Tole harka dhiqadhu kootu. Kottu nyaadhu. Baga dhufe kaa kiloo keessummaan waamutti jirtu bagguma rabbi kadhatte kiloo nuu dhufe keessummaan. Kan beela'e isin jedhe ana wayi. Maharre kottu baga taa'e. Kabajuma keessanii fi malee. Taa'e. Laaqana. Taa'e nyaadhu. Amma nyaadhe. Laaqana amma nyaadhe. Laaqana amma nyaadheeti. Nyaadhu. Nyaata. Amma nyaadheeti bar laaqana. Namni si gaafatan hin jiru nyaata. Dhugi kiloo dhugi juusi kanarree. Nyaadhu. Maali nyaachaan jirtu? Ittiin jira bar akka jaayootiin jira. Iddaan qabaate nyaadhu Nyaadhee dhufeemi. akka dhiiraatitti nyaadhu sirritti nyaadhu siin jedhe nyaadhu. Bar amma laaqana illee nyaadde kirumu manaa kanaan kafala jeeti yoo qabe. Lafti bikin maali? Ambaatii dabarte sanii inni raaffatte malee maallaqni keenya bira jira. Habaasii dabree moo?
Hinduman isa? Hinduma inni na bira jira ani kilo siin hin jenne mucaan miskiina siin hin jenne baatii darbe anji alamaan ta'u maallaqa fidee na bira kaa'ee akkasitti zirzirii dhabee ta'u kennineef amma immoo dagatee laal maallaqa biraa fiduutti jira. Hinduman amba san dhumateesse. Hinduman ati miskiina kana rabbubbaan baay'isee sitti osoo maalleen bakka biraatti illee kafalu akkanuma kanaan dhumanne taate akkuma asii kana gaariidhaa misala maalleen hiyya. Tuulameen mana keessa ta'a. Dhugaa galatoomeeti. Dhugaa maallaqa namaa bara keessa. Omaa waa takka hin barbaachisu galata hin barbaachisu ati miskiina waan taateef rabbumatu sii guute nama akkana kana rabbuma kennaafi bara. Amma birrii kafalee rachaan. Baatii dabarte tan jira meeqaan natti kenne inumaa baatii dhuftuu hin dhumatu an baatii sadii natti kenne ani fuddoodon jedhuun nan balleessa sin biraa naa taa'uu jedhee natti kenne. Laal ani irraanfadhe laal na yaadachiifte malee. Indagaatiin amma booda mana biraa hoo seente akkasumatti sirraa fuudha waan ta'eef har'aaf. Wuliin dagadhu haa wuliin dagadhu. Wuliin dagatiin. Wuliin dagadhu. Taa'ee nyaadhu kaa. Ni nyaadhaale. Nyaadhee. Ayyee. Galatoomi garooti maallaqa kiyya na yaadachiisuu feeti. An bari irraanfadhee bar. Omaa galata nyaadhu. Ani bar. Nyaadhu sirriitti nyaadhu giddaan qabaatini. Ayyee ani. Allaa kana bar. Nyaadheetu dhufe beekaa? Nyaattee miti? Allaa kana. Tilo xekkumaan itti siidaa akka nyaatu. Ankurshaan baru. Dhugaa ankurshaan baru. Ankurshaan baru. Egaa kasii ka'uu reesii ka'uu. Dhugaa baru. Hoodhi nyaadhu. Nyaadhu. Maali caaltu taphni akkana? Ani nee galle barsite eegale. Kanaafuu ati nee galte ani nan xumure. You don't give a damn about what I do. You think you're